ሴናት ቪዲዮ ምናምን ከነምቢሴ ወላሂ አና ነታጀቡ ጆሌን ኦሮሞ ቪዲዮ ሸመረኒቲን ብሪኩመ ዲበለማ ነመኛተም ጅራ ነመ ፍሩቅ ይራኩፈ ጅራ ደደቤተን ናገሜ ጆሌ እንጅ አፕሊኬሽን ከነ ቡፈዳ የሮ እኒ ቪዲዮ ዮሱሲ ስንትቴ ቪዲዮ ኮሊን እሲኒስ ወራበዳ እኒሲነ ወራበቱ ጅደን ብራ ገሌቹ ቶኮ ጅ አመሞ አመ ሶንተን ጀዱማይኒ ሙጫንኩን ሶል ገዲባቲያ ሶመሌ ነምኒ ረቢኒ ሱዳኒ ረቢኒ ሱዳቱ አጋርታ ሶሊስ ተየው ቦለ ቲገኘስ ኦሮሞና ጅተኑስ ነምኒ ረቢኒ ሱዳኒ ረቢኒ ሱዳቱ ረቢኒ ሱዳቱ ቪይ ነምኒ ኩን ሰሲኒ ኢንዶስቲቴ ኢንሰተር ተጀደን ለገ ፈዳስ ልኪ ሳኒቲማ ነምኒ ኩን ረቢኒ ሱዳቱ ኡቱ ረቢ ሱዳቴ ዱበርቲ ወረሳ ዱበርቲ ሃዳሳ ዱበርቲ ቦር ኢልሞ አርገቹጁ ኡቱ ያደቴ ዱበርቲ ሽንት ቤቲ አራባ መንጭቱ ኢራኛቱ ቱሬ ኢሲኒስ ኢኒስ ወኛለኛዳ ለመንጀራቱ ከነከወልይቲ አገሰኒ ኢሲነማ ብሪሚት ኢኒስ ይበርባዱ ኢሰማሌ ናአማና ናአማና ሲኒንጅድላ እንጃለቲ ብሪከኒተ ህንደብደኒ ሀዳ እቱኒ የኔ ቆንጆ ጀዴ ከሳነቀፊ ሁንደ ከኛ ሰለጥሊክተ ነጋት ጀቴኩቲ ዋንከና ዳባ አቦለቲገን ረቢ በከሲፈ ቡሱ ወጀተዱ በከሙ ለኪ አጀንዳ ባርባ ኖረተን ኦፊቲ ቡዳ ሙቤ አጀንዳ ባርባ ሩሚቲ ሙቤ ገረቶም ገረቶም አንዱ ከለ ቡም ፈዲን ቀቡ ያን ከይ ስሪ ገሩና ሚቺ ኖርዶ ፋጂሩሱን ሲቲ ደወሬ ከሰን ገልን ጋ ፈጂሩሱን ማለብስ አርቲስት የገተ ይበር ሚሊየን ራፎቹ ደንደኝ ንኑ ንኑ ትፈቱ ኩኒ አርሳኒ ሚሊየና መቃሳ ደቡቱ ጫለ በሽን ጫለቹ ሲገለ አጀንዳ ጉደኒ ራዩ ደንደኝ ማ ሲቲ ደወሬ ከሰን ገልን ሲንጀ ብሩሱን ትረሶል ብርጅ በቅ ሶል ሚውቲ ሪቻሶል ራሳትና ገርባፋ ብሪጅ ሚውቲ ሪቻሶል ሶል ሚውቲ ሪቻ ሀገኩማ ኢባ ሁሪ ሪሲቲ ሳንቀባ ሀገኩማ ኢባ ተኮሞ ሪሲቲ ሳንቀባን ኩማ ዲበሻ ሲኛቴ ኩማ ዲበሻ ሙቤ ዋንሽን ዱበቻ ቱርቴ አቲ ብረን ቱሬ ዱጉመታ ዋንሽን ዱበቻ ቱርቴ ኑኒ አጋ ቱሬ ዱጉመሽን ኡፍቴ ድረሴን ቴካሴ ብሪ ሳበርባዱ በሩምሳፊስ አሳባቱ ዱበርቶኒ ኬኛ አቶ ስንት ሂመኒ ኛተማ ጅርቱ ዋንተ ኤፊ እኒ ባዬ ነማ አርገሙቤንራሃናኮ ኤየኒ ሙቤንሞ ዋን ደበር ስራ ዋን ባዬ አርጌ ዋንተ ኤፊ ከነራ አሪት ሰዱብሳ ጅረ በሪ ኑ ጅቤቶንቴ ኢኑፍ ዱበቻ ጅራ ወሪ ገራ ሀማት ፎረተን ወጅራተን ጀቹደ ማሊፊ ወጋ ወጋን ኢንተርኔት እንፈየደምቱ ሂን ኢላልቱ ሂኛ ተሚና ኢራፍ ብሪኬሰን ሂን ከኒና አንጀራምነ ሂን ጎርስ ቢያራባ ከሰ ጅራቸቹደ ኑንሞ አትሞ አባ መናኮ ተአ ቦሪ ወጅን ገሌ ጅራደ ጀድኤተን እቲ ኤርጋ ቱሬ ጀቻ ቱርቴ ዱረ ብሪኬ ኤርጉ ማን ዱረ ኢሰ ቆረቹ ቀብደ ቱሬት ሃዳ መናከ ቀቡ ዳኢማ ከ ቀቡ አርቲስት ተኡሳ አከ ቆረቴ ሰነማቲ ቀ ቀበሞ አከምት ጅራተሞ ነምኒ ማቲ ቀቡ ሂንዴክስ ኢሰ ቆረቴ ኤርጉ ቀብደ ቱሬ ኤርጋ አስ ኡፍቴ አነ ኡሉ ከን አስ ኦልናባ ሰገስቲ ከነረቲ ሙቤ መቃከቴን አከዋመ ሙንበርባ ነው ኦፊፍ አጀንዳ ጉዳ አጀንዳ ብራ ቀብነዋን ተኤፌ ኢሰት ቢልብሌ አስቲ የሮዱበቱ ሙባረኪት ኦስኬፊ ሙባረኪቱ ሲፍ ወጅኛቴ ቦርጀኒ አስረቲ አሜሮ አስራ ሲምቡተን አጀንዳ ጎዳተን ይዱበቱ ከነመና ነምች ኦልሴኔ አመ አከስተኡባና ፎሎ ሲንጎድ አመ ሱራታና ኤርጋኑ ሰሰን ብሰችዱ መቃሳ ሱራሳ ወጅን አከ ጅሩት ሰዱበት ተርጌራ አከ ጅሩት መረጃ ጉቱ ከናፍ አስበይ አከ ሙባረኪ ሶኩማን ፋ ጆለን አስከሰ ጅራን አከን ጡቀም ነው በርባዴ ኡፌ ሰገሌጣን ዋሲጋ ፈዱሃኒ እይ አቦኒ ዋቱ ኮንሲሪቲ ባበክኒ ኦይ ቶኩማ ሞቤ ና ገለሜ ቶኬ ነው ወብሰት አኒ ዋቱ ኮሲጋ ፈደኒስ ማይን ቤታ ሀዋላ ቲቪ መቃ ትሬንዲ ጀነ ጀነ ሲፉዳቲን ኛ ተቢኒ ሙራሳ ኡጋን ሲቲ ማኒኩ ሙራሳ ዮ ወንኒኩን ኤገለሜ ዱማንቀብ አገሴ ዱመንቀም ከነ ቦሌቲ ኬኘ ከና ኢጆሌ ወይቲ ነመዘንሲቲ ባሱ ደንደኝ ፉኛ ሳቀምኔ አስኬ ሰቲ ሙጫን የወፍረ ቀባቴ ፊረ ወለበር ሲፍቴ ሴራን ያደት ዮቴ አሙባሪክ ሲንቱ ፈተንኩኒ አጀደን ደንቆል ፊተንኩኒ ነምቸ ኦቤኒ ረቲ ዲያቴ ብልሌ ደርግዴ ኩማለማፊ ዲግደሚ ተኮ ነምቸ ኦቤኒ ረቲ ኢጆሌ ብያራ ባራ ብሪኛቴ ሲንፉሬዴ ሙጫነ ከተኮታናን ቀበበ መነሙርቴት ዲያቴ ኦቤኒ ነትፈከኛ ጎደሜ ኤፍኤም አከሰተት ዲሱ ቀላሊዳ
garumaa inni beektu keezicha hin beennu wonnichi wanna fokkotaadha. Namni tu haadha qabu, obboleettii qabu, dubartiin intinaadha, dubartiin miskiina dhugaadha. Wallaalee miti yaadda. Warri kaanis edaa namni nu dubbatu hin jiru aan maalitti namana callisnee taa'u intinaa jechuurra. Yoo amma kaanee mucaa kanaaf halminee jenne dubartoonni warri biraas ahaa. Yoo kaanee birrii keenyan kennine yoo inni nu nyaate hafe dhannee miidiyaa irratti himannee salphifnee hirkaa fudhannaa jechuu itti dhagahama. Yoo ammoo lakki nun galchu isintu walii kenne yoo jenneo bor namni naa dubbatu hin jiru jettee irraa baratti dhibba keessaa 99 hambifannee tokko akka taate taatu isiin kun ataatu tun taane yaani hunda dhabuurra tokko lama hadeemtu ka jedhuni akka barbaadde ataatu ka jedhuni yaade dhiise waan kana. Amma immoo dhimma koo keessa hin galiin erga jedhe namichi isin jala jira, sooliin jala jira, hunda keessan jala jira, dhaggeeffataa jira, obboleessa koo. Eeyyeen mube kabajani ol ba'ee yeroo tokko haa dubbatu nama 1,300 irratti haa dubbatu. Tusuuraan keen baane. Yoo dhiite balaan ati dhatti dawwalte dhaamsan naamaa raqoo tokko balaan ati dhatti dawwalte dhageesse balaa sitti kaase ijoollee dhiibtee jirtu iyyuu sitti kaase kottuuti birrii sii deebisiif lakki yoo jette ijoolleen mana banattee dhiiraa dubartiidhaan footoo keerraa sirbiti maqaan kee gadi ba'a maqaan ati. Mubaarakiin qofaan biraan ba'a amma kaa keenya kaasu'an kottuu kenniif lakki yoo jette wallaahi wa billaahi bilbila narraa kaasee amma. Soolo inboxi naa godhi suuricha walumaafuu lafa naa ergi. Amma waa'ee kennuuf hin kenniinirra miti dhufee maqaa mubaarakirra mubaarakitti bilbilee jira maqaa mubaarakirra buusuu qaba bakka. Laa waa rakkoon jiru warri barbaadan. Sooli dhageenya. Suuraa isaa keessoodhaan na ergi poostii osoo gootan taane iyyuu keessoodhaan na ergi suuraa isaa inni tokko faan kan inni nama faan malee. Sheeris itti godha tiktookuma isaa sheeris. Tokkuma amma dhufuu qaba yoo dhufuu baate barbaadu. Tiktooka isaa iyyuu beektaa sooli. Tokkuma dhaggeeffadhu yoo dhufuu baate yoo ol galuu baate. Keessaa nu dubbisi suuraa isaa keessaa nu erge kunoo asitti tokkummaa birattis mubaarakimoo keessaa qabne keessaa baha jedhe keessaa haa ba'u dhugaa jedhe. Maamme kana miti amma kan nuti barbaadaa jiru mubaarakillee itti nu dawwalee kan nuti mubaarakirraa barbaadnu amma. Eega namichi kun ofii lafaa ka'e irratti. Nun kan barbaadnu amma mubaarakitti bilbilee jira maqaa mubaarakirraa haa buusu akka mubaarak mistiranyaa ta'e isa faana gochuun qabu walqaba. Akka jedhe tiktookii koo siin beetti lakkoofsa koo siin beetti jedhe. Narraawaa dubbachuu qabna moo qabna. Gara barbaaddee narraa fudhattu. Kottu olluu gali balaabaa taa'e dhiin balaabaa taa'e. Walitti gadi hin deemnu. Olluu gadi kottu gadi. Mubaarak hin galu jedhee kutee. Nuu gaafa ta'u Mubaarak hin galu jedhee. Hin galu. Mubaarak al tokko. Dhiifama ijoolleen as jala jirtan dhiifama maqaa kana ilaalaa waan aan hin jedhedha maqaa kana hin jijjiirradha. Mubaarak har'a moo kaleessa waan akkasii fakkattee dhiistee beekta si beekna jalqabarraa. Har'a waan kana jala dhaabbachuun ijoollee meeqatti akka gufuu ta'e beekta. Dhaggeeffadhaa hundi keessan. Tokkummaa ati namaan hin ajajamtu. Maammi atis wallaahi akka fedhetta nyaatu dhukkee irraan kaasaa mucaa kanaa kaffalchiisa. Yoo Mubaarak dhiise wanni Mubaarak dhiise dhiifamuu qaba yoo ta'e koo mataa Mubaarak hin deemaartan isin. Mana mataa keessanii qabdan bakka Mubaarak dhiise keessaa fudhate agaluu dhukkee irraan kaasaa artistii sila eenyuun sila ta'eef nama nyaatanni. Wanni akkasiin barbaachisu dhiifama waliin eenyuun keessan yaada nama tokkoo dhageessanii waan kanarraa deebitan taanaan wallaahi isintu dhiiramiti. Karaa fedheena nyaatu namni maallaqa kana hunda nama nyaate ni gaafatama gara fedheena nyaatu. Zinaadhaan nyaatee har'a moo kaleessa yoo inni nuti waan alaanaaf dubbata ture wal beeknaa jalqabarra. Kan nuti barbaadu tokkummaa gizee tokko dubbachuu gizee tokko dubbadhee mubaarak. Moditarii Maarqoos hin naqalchaa na didee tiktookiin asii. Qoyis kee al tokko dubbatu sooli. Dubbatu sooli. Mubaarak ati amma nama beekamaadha miti. Nama beekamaa gizee taasu ijoollee baay'een si amananii. Qabeenya isaanii si kennan inni kunillee karaa jaalalaa ta'a jennu karaa jaalalaa bichaas osoo hin ta'in namni kun beekamaadha. Jaalalli karaa biraati garuu intalli tun amantee nama beekamaadha jettee amantee bira keesse
itti kennite hoo jaalallillee hafe qabeenyi koo naaf hojjettee kenniteefi. So nami si amanee sitti kennee nama beekamaadha jettee sitti kennite ati nyaachuu qabda. Tol. Kana gaaffin ko. Nagaan waaqayyoo si dhiibba tol. Annamni qoyyaa jara keenya. Sol gaaffii keetiif deebiin si deebisu. Ijoolleen sitti himuu danda'u wayiin argine taati. Yoo xiqqaate sol namoota hoggaa hoggaatti namoota 304 dhiirota nan dhaba. Maaliif nan dhaba beektaa? Birri hawaalaa kana jettaati. Birri haadha gootii du'aa jirti. Biyyattiinaa gachiitee kuma dhibba lamatti kentee naan kennuu didee jechuudha. Dubaa hin keessaa dhaggeeffadhu. Kennuu didee yoo xiqqaate kunoo hin beeku hundi jala shamarran. Yoo xiqqaate birri miiliyoona 3 fo'ii hin deebisiise. Gidduu aan dhukkubee naan dhaabe malee. Birri miiliyoona 3 fo'ii hin deebisiise warra hawaalaa jechuudha. Warri immoo maqaa jaalalaatiin nyaataman namichi tokko yaadatti yoo ta'e hoggaa kanaa ijoollee iyyaan ture firdibeetii gatiin ta'e. Firdibeetii ta'e ofiisaati. Mucaa miskiina yatiima haadha hin qabne birrii 1800 nyaateenii lafa hin bita maal hin bita jedhee gaafa macarashaa maal jedheen jireenya kee barbaadde jedhe ofan ajjeesette yennaan waan hin godhu dhabeen jechuu keessaan ba'e gorgidduu ta'uu of ajjeesanii aan maaltu na rakkisee jettani aan gara kootiin akkuma Jaafar jedhe yoo Mubaarak keessaa ba'e warri obboleettii keessan gargaaruu barbaadanii gargaaruu mirga keessan. Ani immoo akka tokkummaa miidiyaatti yoo waan akkanaa hadha obboleessu koo kun keessummeesse Boris kan biraas amma yoon 100 fidin ammoo baarakii miti. Maal jetta bor yoo gartii galtee tokkummaa keessa namaa dubbattee taa anaafi dubbattu yoo jettee hin dhiibtamu hin dubbatte jechuuf hin jedhe malee aan si'a tokko dhiifama isinuma jalaan ture hin dubbatama amma jiramu hin dubbatama dhageeffatu hojiin deemaa jira. Maallaqa dafqana har'a waliif kenna muhiisii qabatta dabareena. Baay'ee si dhaggeeffata ture si jira taa'e isa dhiisi gaama yoo sodaatte keessa baate waan hin beenne irraa yoo abbaa koo taate waan hin beenne irraa yoo dubbatte si duran dhaabadha. Birri hawaalaa keessa gali. Dhaggeeffadhu Marcos. Dhaggeeffadhu Marcos. Dhaggeeffadhu Marcos. Dhaggeeffadhu Marcos.